miidhagina uumamaa mukni odaa faaya. Jirtu qabnoota hordoftoota falmee gadaa YouTube waloloo gabaabduu gaaddisa odaatiif walleeffamte kana haga xumura qophii xiyyattiin afaan turaan afeerra xiyyata. Gama waloloo qophii xiyyattiin isin dabarsaa hanqal isinii falleessuu falmataa maammaati. Miidhagina uumamaa mukni odaa faaya tanaaf Oromoon filate gaaddisa odaa caayaa kan walitti hirkateetu tabba waliin baya ja'aniit isa jalatti lallaban nagaya. Hangafa gaaddisaa caayaa Oromoota jalaa bishaan qabdaa gubbaa firii baat. Bu'uura heeraaf seeraa gulantaa ulfinaa kan gaaddisa kee taa'ee faantisaa qabbana kan gaaddisa kee taa'ee faantisaa qabna. Akkuma maqaa keetii hojiin teetis bareeddu uummata kee biraa iddoon ati qabdu kabajaa ulfinni ati ittiin beekamtu onni Oromoorraa yoomuun sharafamtu onni Oromoorraa yoomuun sharafamtu. Oromoonni baheetis jalatti heeratu mataa waaqa isaan bal'iseef galata galfataa rakkoo itti jirtuuf mala ol gaafata rakkoo itti jirtuuf mala ol gaafata. Keessuma kabajaa gulantaa namoomaa caayaa odaa dheeynan hundi ni amboomamaa kan walitti mufates waliif obbolooma jechuudhaan Oromoonni nageenya isaa labsee odaan ulfeeffamuu hojiidhaan mirkanse odaan ulfeeffamuu hojiidhaan mirkanse. Isaan obboleeyyan sadii kan addaan hin baane warra walitti gufatu miti walillee mufachiifne akkuma bifa isaanii hojiin garagara ammoo waliin rakkoo furan hojii wal gargaara ammoo waliin rakkoo furan hojii wal gargaara. Hangafni isaanii nama maqaan isaatis hayyuu kan gurri isaa lammii halaalaa dhagayu kan rakkoo uumamtu fala itti kaa'u kan rakkoo uumamtu fala itti kaa'u. Kan lammadaa muka maqaan odaa sadeessonis heera sirna gadaa akkatti namuutu adda hiratee qooda. Odaanis bakka isaan maltu erga gad dhaabbate akkuma waadaa seene obbolaa simate hayyuunis heera tumuuf ulee isaa qabatee caayaa odaa dhaqee hoggaaniif qubatee heerinis tumamuuf dirra qopheeffate gaaddisa odaa fuuldura hayyicha ol ka'ee dhaabbate. Yaa muka kabajaa muka Oromoon jaalatee mukoota hunda keessaa caayaadhaaf filate maqaa keetis odaa jechuun moggaafatee yaa dhaalchisaa seeraaf heera hundee gadaa. Ati Oromoo biraa bakka guddoo qabda ati Oromoo biraa iddoo guddoo qabda. Uumamni kee addaa faaya caalu addunyaa tanarraa mukniin siin madaalu tokkolleen hin jiru waanuu ragaan baha atis hundaa olii meeqamtu si gahaa atu hundaa olii meeqamtu si gahaa. Gaaddisa qofaa miti waa hedduun beekamta caasaan hidda keetii Oromoo fakkaata yoo bifaa bareenni kee namayyuu hawwata. Biqiltoonni kamuu yoo meeran si jalaan nagayaan guddata osontuu hin ebalaan nagayaan guddata osontuu hin ebalaan. Akka mukoota kaanii guyyaa hin daraartu hagam yoo dhageesses waan hayyuun dubbatu guduunfattee keessaa iccitii hin baaftu kanaafuu argattee kabajaa siin maltu kanaafuu argattee kabajaa siin maltu.